jireenya keessatti bu'aa bayii hedduu waan baay'atuuf kanaaf ammuma nama guddataa deemu taatu nama cimaa taatu qorumsi ni baay'ata. Kanaafuu jireenyi yeroo mara qormaata jecha keessattuu namni mul'ata guddaa qabu qormaata guddaa akka argatu kana beeki. Sababii kanaaf maal goota jireenyi silaa qormaata. Jireenyi qormaata immoo darbuu qabda jechaadha. Miti nama darbeetu milkaa'eera jedhama. Kanaaf jireenya kee keessatti tokkoffaa abdiin kutate. Jireenya kee keessatti qormaanni hin baay'ata nama mul'ata qabutti hin baay'ata miti tokkoffaa abdiin kutate. Wanta nama jireenyaaf kutannoo qabu tokko waan gargaaru nan dubbadha jechaadha. Kanaaf abdii hin kutatin. Abdii kutuun jireenya keessaa ba'uu. Jireenya keessaa ba'uun immoo addunyaa kana gadhiisuu ta'a jechaadha. Kanaaf maal gochuun qabdu abdii kutachuu hin qabdu. Lammaffaa amantii kee kamittiyyuu jabaadhu. Anamma garaagarummaa amantii sana jechuu koo osoo hin ta'in amantii qabjetti jabaadhu. Yeroos maal godhatta abdii godhachuu dandeessa. Namni ofuma isaa iyyuu dadhabaadha. Kanaafuu qormaata mo'atee itti fufuu hin danda'u. Sababii kanaaf amantii keetti jabaadhu. Sadaffaa jireenya qajeelaa jiraadhu. Dhugaa namaa hin dabsin lafa jirtutti. Wanta namaa hin barbaadin bakka jirtutti. Waan gaarii gochuun kee maal ta'a? Jabina keessa keetiif si gargaara. Keessi kee aamilee hin dhabu. Waan gaarii wanti dubbattu dhugaa yoo ta'e, wanti hojjettu waan sirrii yoo ta'e, wanti fudhattu, wanti argattu waan kan kee qofa, haqa kee qofa yoo ta'e, kanaaf keessi kee abdii hin kutu. Abdii hin kutu. Namni waaqarraallee kan fagaatu amantii isaatti kan dadhabaa ta'u maal yoo ta'edha yommuu waan gaarii gochuu dadhabe amantii isaatti dadhabaa ta'a jedhama. Kanaafiyyuu waan gaarii godhi. Sadaffaa arfaffaa dhageenya arfaffaadhaatti immoo nama hundayyuu walqixa ilaali. Walqixa ilaali. Kuni maal si taasisa? Siin caalu siis gadi miti. Kana jechuun ofii keen kompeer gootee akka haamilee hin dhabne si gargaara. Inni shanaffaan isaa obsa godhadhu. Obsi. Ammuma murteeffamee ammuma jijjiiramuu qaba hin jedhin. Qoy darbuu laata borutti. Qoy borutti dabarsuu laata jedhe. Suuraa qoy ittiin ilaalaa jedhe. Ittiin yaada jedhe. Kana jechuun koommoo waan hojjettu sana lafarra harkisiisana miti. Wanti arra deftee murteessitu borummoo bu'aa hedduu qabaachuu danda'a. Bu'aa sana si jalaa miidhuu danda'a. Kanaaf gargaaramni jireenya mo'adhu.